السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. kabajamtoota jaalatamtoota buleewwan imaanaa qaqqaalii gaggaarii akkamnaa bultan nagaa keessanii jirtu. Bultiin walman maal fakkaata baga rahmaa yoonan siin gahe inni yoonan siin gahe keerii keessa sinaa ulfatu inshaallah bakkum jirtan nagaaf rahmanni rabbii tikni rabbii si waliin haa ta'u isiniin jenna buleewwan imaanaa. Walaloo xiqqoon qabaa inshaallah na dhaggeeffattu abdiin qabaa waa'ee salaatarraayyuu akkasi kaa'ame inshaallah. Bismillaahi jedheetanii mata duree isaan jalqabaa bismillaahi jedheetan jalqabaa. Maqaan rabbii barakaa hedduu qabaa. ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. نبي رحمة بوسون فضلي قدا قبا. نبي كينيت رحمة بوسون فضلي قدا قبا. صلوات هابا إفنو هدو غمجو قبا. صلوات هابا إفنو هدو غمجو قبا. نمي صلوات قبوسي نبي كينيت ربنا سنادا قلن اتبوس جدني. الله أكبر. kanaaf maa gafloofna salawaata buusurraa guyyaatti irra deddeebinee hamma dandeenya haa jennu haa jirii baay'ifanna. Rabbiin nuuf haa laaffisu zikriif salaatallee irraan hin gafleessin kaaliqni ol ta'e. Dhagayyaa obboleessaa dhaamsi koo warra salaata harkisuu fi salaata keen harkisin jabaadhutii sagadii. Salaanni nuura keetii ifa addunyaa akhiraa. Salaanni jiraachuu baannaan maa inni dunyaan suni. Dunyaa yoomuun guutuu ishiin sagalumaa kana fixeen sagadaa sana hojjedheen sagadaa hojii xumureen sagadaa itoo jettuu salaata harkiftee salaanni sun darbee kan biraa irratti sitti dhufa. Lakki yaa habiibatii yaa uktii kiyya qaalii. Lakki yaa habiibatii yaa uktii kiyya qaalii. Guyyaa asirraa godaannu humtuun wajjin hin deemu. Kafana keenyaaf kafana tokkittiidhaaf hojii keenya qofaa. Salaanni namaa yoo tolee hojiin kaan hin laafaa jedhanii nu himanii nabiin rabbiiti sallallahu alaihi wasallam. Salaata waqtiin sagadii. Salaata keen harkisinii yaa uktii kiyya qaalii. Atis yaa obboleessaa sittin himaa dhagayi. Ofii jabaadhutii dubartii yoo ati jabaatte dubartiin isin jabaatti. Arrajaala qawwaamuun annisaa. Dhiirri dubartii caala cimaadha dhugaadha. Ta'us jabeeffachuun wal qabanii wal jabeeffachuun dhugaadha dirqama. Kanaafuu salaata keenya waqtiin dhaabnee haa salaannu. Salaata keenya maaliif harkifnaa? Salaanni keenya ruhii keenya nuura qaamaa faaya addunyaa akhiraati. Namni salaata salaatu akkamitti urgaa? Namni salaata sagadu fuulli isaa nuura qaba. Akkam yoo gurraachate nuura ifaa wahii qaba. Allahu akbar. Rabbumatu nu faayee faayaa diinii islaamaa kana. Alhamdulillahi kan islaama nu goote. Yaa Rabbi nu laaffisii amrii jabaate hundumaa. Ati nurraa qabii waan gufuu nutti ta'u hundumaa. Ati nu laaffisii quraanaaf hizbiisi. Ati nu beeskisii beekumsa dunyaa hundumaa. Yaa Rabbi nun gafleessinii suma kadhannaa. Nuyi wallaaloo dilaawoo homaa hin qabnu hojjennee harka duwwaa nun dhaabiin akhiraa gaafa cinqii. Atuma sirra jirru hojii khairin nu hojjechiisi. Nafsiyyaaf sheexanaa ati narra qabii. Nu hin dandeenyu situ qaba quwwaasiiti. Nafsiyyaaf sheexanni asiifachi nama raafti. Yoo abbaan didee ittiin jabaatini. Zikriidhaaf quraanaa yoo rabbii keenyatti hin baqatini.
nabsiyyaaf sheexanni asuma achi nu haati. Qilee irraa kan nu darbatti, qilee irraa kan nu darbatti. Yaa obboleettii kiyyaa, yaa ukhtii kiyya qaalii, yaa obboleessa kiyyaa, obboleessa kiyya qaalii. Biyyi dunyaa kun gabaabduu ta'uu hundi keenya hin beekna. Garuu irra caalaan keenya maaliif dagannaa? Har'a deemnee bor deemnee hin beeknu guyyaa isaa. Du'a ofirratti baannee deemna hundi keenya. Ajalli keenyas keenya as dhufnaan hanqisuu dabarsuun hin jiru. Koottuun Rabbii dhufnaan diduun hin jiru. Guyyaas dabarsuun hanqisuun hin danda'amu. Kana ta'uu hundi keenya garuu hin beekna. Qaxaroodhaan jirraa. Qaxaroo Rabbi nuuf kennee du'a hin beekna garuu guyyaa hin beeknu. Guyyaa asirraa godaannu. Nu immoo maal qabannee jirra laa? Maal qopheeffannee guyyattii boruuti? Harka duwwaa deemuun dubbiin isaa cabduudha. Dubbiin isaa cimaadha. Dubbiin isaa jabduudha. Har'umaa qophoofnu guyyaa gala boruu. Aakiraan dubbiin isaa wallaahi jajjabaa. Namni du'ee nafuu qabriirraa kaafamaa, hin gaafatamaa, qullaa isaa fuula Rabbii dhaabataa. Hunduu qabrii keessaa yaa'ee guyyaa qiyaamaa dirree maasharaa dhaabataa. Yaa Rabbi nun salphisiin guyyaa gaafa sana. Har'uma khayriin hojjechiisi nama gammadee fuulli isaa ifu nu godhi. Fuulli gariin hin gurraachaa jedhamaa siyaarraa kan ka'e inni kaayaa sheenaa koo yaa badii koo jedhaa quba ofirraa nyaatee sheenaan gaafsanaas faayidaa tokko hin qabu. Tooban gaafsanaas faayidaa tokko hin qabu. Har'uma toobadhu kootutu deebi'i. Itoo gargaraan du'aa kokkees hin gahin har'uma toobadhu Rabbii keetti araarami. Rabbii kee dhiifama gaafadhu. Rabbiin isadha. Gooftaan abbaa arjaa. Isatti amannus isatti kafarrus isaa homaa hin goonu. Ofuma fayyannaa yoo fi gaarii taane. Ofuma balleessin ammoo yoo fi gadhee taane. Fakkeenya haa taanu diinii Islaamaa kana. Yaa dubartii Islaamaa sodaadhu Rabbii kee. Yaa obboleessa Islaamaa sodaadhu Rabbii kee. Diiniin kun namaaf sii qaba. Amma dandeenyu bira dhaabachuun dirqama. Uffannaa jecha gochaa keessatti Rabbii keenya haa sodaannu. Nabii hin jaalanna yoo jennee tagbaarii hojiirra oolchuudha malee afaan qobaan nabii nan jaaladha nabii jecha Rabbii nan jaaladha jechuun faayidaa tokko hin qabu. Hojiin ilma namaa hunduu madaalamaa guyyaa qiyaamaatii. Nabiin nuun dhaamanii waan hunduma tokko nan bifne sallallahu alaihi wasallam nagaaf rahmanni Rabbii isaanirra haa jiraatu ahlii isaanii hundarraa. Yoo dhuguma isaan jaalanne sunnaa isaanii jala butamne boru shafaa isaanii barbaaduun nurra jira. Malee afaan duwwaadhaan nabii fidaa kaabii waa hummi yaa rasuulallah jechuun tokko faayidaa hin qabu. Hojiin kamuu tagbaarii barbaada. Tagbaariin nama dubbatee tagbaarii irra oolchu Rabbiin nu haa godhu. Yaa Rabbi yaa gooftaa innaa hunda si kadhaa. Ilmi namaa kan laalamu macarrasaa dhuma isaatii kaatimaa keenyaa dhummaa nu tolchi yaa Rabbi yaa Allah. Ati nu hongessin hongoo ganda lammaa. Guyyaa fuula kee dhaabannee qullaa keenya uffata malee ati nu sattarii guyyaa gaafa sanaa. Guyyaa dirree maasharaa waggaa. Guyyaan tokkittiin waggaa 50,000 Allahu akbar. Guyyaa dafqi keenyaa nu liqimsu dhaabitti. Yaa Rabbi yaa gooftaa guyyaa san nu sattarii. Guyyaa ati filmoonumaa waliin goone. Abbaan filmoonumaa waliin goone. Allahu akbar. Allahu akbar. Yaa Rabbi yaa Allah guyyaa gaafa sanaa. Ati nu sattarii harka nurra qabii. Toltu har'uma too jirru atumti nu hojjechiisii. Jetti walaloon kiyyaa kanaafi galatoomaa yaa obeekii fi miti. Ammoon beeku walii ibsinaafi. Kanaaf salaanni keenya nuura keenya. As-salaatu kii nuuri kee akka jedhan sana wallah salaanni ifaa dunyaa akhiraati. Keeritti haa jabaannu waqtiin keessa jiru hedduu nama sodaachisaa. Toobaa haa deebinuu itoo jirru itoo gargaraan du'aa kokkee nu hin gahin itoo aduun duuban garasiin hin bahin toobaa tonna suhaa har'uma haa toobannu. Kanaaf inshaallah toobadhaa waqtii kennuu hin qabnu. Rabbi nu jaallate hojii keenya kulli immoo nurraa haa jaallatu. Hunda keessan Rabbi keessa sin jaalladha sin kabaja.
ana caalammoo rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isin haa jaallatu. Ulaa khayrii rabbi isinii haa banu. Ulaa hamtuu rabbi isinirraa cufu. Yaada keessan muraada keessan hunda rabbi isinii haa guutu. Isinin jaalladha, isinin kabaja. Kanaaf guyyaa gaariin isinii hawwaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Fi amaanillah. Khayrii keessan haa olaashee. Hedduu isin jaalladha. Isin kabaja. Zikrii godhaa, nabitti rahmata buusaa. Warri wal dhabdan ifama waliif godhaa. Ramadaanni dhufaa jira. Rabbi nagaan nu haa qaqqabsiisu. Nargitu amma sanumaa sitti naa meeqatu. Dhumaa jira, balaa meeqa bu'aa jira. Ardiin socho'aa jira. Hin argitu moo talfujaan baay'ataa jira. Gisee akkanaa gamni maal godhaa? Tooba rabbi isaatti deebi'ee yaa rabbi badii koo naa araarami. Yaa rabbi na sattari. Yaa rabbi qiyaamaan irratti hin dhaabin jedhe rabbi keessaa jalatti harka jala qabata dhiira dhalaan. Rabbiin keenya akka namaa miti nunnuffu yoo amma ammasa kadhanne. Maashaallah rabbiin nurraa jaallata jecha. Rabbiin garbicha isaa yaa garbittii koo yaa garbicha koo jedhee nu waame. Kanaaf inshaallah amma dandeenyu rahmata rabbii keenyatti dhiyaachuu haa mokkorru. Rabbi rahmata irraa nuuf fageessini. Rabbiin immoo to'atoonna haa tolchiru nuuf haa kennu. Hedduu isin jaalladha, isin kabajaa. Ana caalammoo rabbiin subhaana isin haa jaallatu. Guyyaa gaarii. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.